السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم بدي الدون دلقة جامعة. السلام عليكم انتم اللي من سلاماتين الرأيلين بريدو بدون بيسن أرنا تنتان الجيفة دي اللي غاري ناتوري الدون كانيه وجاسني بالله دي ما بقودا ورا أسبودا اللي هنكانوا لا تشوفوا ديمو بقرر دي بفتن أنا موتا كتين الراب naagotan ani ummaa deengadda gargaartan sanii arra miilli kiyyaas naa ka'uu dadhabee ilmaan kiyya waan hin kannadhu dhabee akkaan ta'uu dhabee rakkoo kiyya duruu isiniin irraa eega har'aas na gargaaraa odoon isiniin jee waa warra duuba deebi'uu miti irra caala na gargaartanii ilma namaa duraa hafti rabbi malee annarraa haftee dhiifama guddaa naa godha abbaa biyyaatiinis nan ga'inaa isin cufti walumaan waliin warra abbaa biyyaati waliin rabbiin tokkichaan nuumee nu kadhaqee rabbiif jecha irra naa dabra hanqaan mataa rakkoon qabu nuti ilma namaati ilmi namaa ni balleessa rakkoon qabu waan as gubba dalagattan gaaddisa isin haa taatu gaafa akiraallee gaaddisa isin haa taatu as gubba gaardii isin haa taatu hamaamtu isin irraa qabu faradduu akka xiyyaa sanillee isin irraa qabu bakka ummatiimaa jira. Baga rabbiinis nagaa wal nu barsiisee mucaan kun anaa magaalaa keessa rarraatee deemtu haleen na rarraatee dhaluutti iyyatu na rarraatee hedduu rakkadhee naa mucaa tanaa waliin kufe mucaan kun deeban dhufee lafarraa na gisee naan maaruu ummaa lafaan sakaa gisee jebarummaati odoon deemaa jiruutiin kufee gisee nan jehuun rifatee na gubbaa dhaabbatee anis niin boo'ee inni boo'ee isa galtanii gisee naan jehu karaa gandeetiin hin galaa giseen jehuun maaliif baata yaa ummaati odoo kana jirtu gisee naan jehu ilmaaniin qabaa beelaan irratti jira tana keessaas fayyaa tiyya tana ka arkee na gargaaroo jiraate jeetiin manaabee amma waadaraa taarkadhee kara galaatiin deemaa baajaaji ijoolleen agarree baajaaji kanallee rabbiin nurraa eegochaa deemu jira giseen jaan qas booda dubbachuun dadhabee mucaan kun deemee ilaa bikka nuti gallu nu jala dhufe jechuu nu jala dhufnaan utee deemee ummaa khayrii takka yoo nasiiba keessi godhe siifin laala akkam jettaa jee gaafii na gaafate ummaa tiyyaanis nu barbaadaan kuni rabbii rasul salaatu fayyaa tana ni salaata jeetiin sagaraa seenee kufe salaata subiitii waan namni nan dhoyne eegas booda boqon tiyyatunis cina deebitee amal lamaa fi baatii 8 nu follaanee fayyaa tanas kan arganne kaleen tiyyan dhumtee ilmoon tun na jala miidhamtee yoo namni rabbi sodaatu jiraate namni dhugaa qabu jiraate bakka akka feete na godhin seeni kunoo isin wajjin wal nu qunnamsiisee amna tiyyaa sagartan jireenya kiyyaa sagartan rabbi hojii waa murteessitan isiniif beeka garuu salaamu alaikum. abshir yaa viidiyoo takkataa anuwaareen gadhiiseetu jira anaseen gadhiiseetu jira viidiyoo tana nama hunda bira geessee namuu laaleeti jira anilleen viidiyoo tana laaleetiin ture yoonii fi agartanan hin beekne viidiyoo isinin agarsiisu jira dheesii tana viidiyoo tana hedduu nama gaddisiifti hedduu nama yaachifti mee anase akkamitti agarte mee dura السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله بلين خيا جلقبا يرون أرجو أناتو جيم مارين قد فجلا إرجار سمته أونجيتي فأستاذنا سيوجي ميدان جيسني يجو أنا ما قد جريت شانتان كبا باجاش خيسا قالي أنا ما خرج ريدا رفي أمتنا إسي namni baajaatii dhaabuuf dhabame isii hoftu isii lafaa ol kaatu isii hoftu isii micoontuun ol qabdee deemtu arge giseen argu kana keessa baajaajiin beekaatiif akkana godhatti jaanii bira qotan yeroo tana niin arge maaliif tana yeroo dheeraadhaaf rakkoo waan taate ummata baajaajii beekaa akkana godhatti jaa beekaa akkana godhatti jaa niin arga micoon rabbiyyee ummaatii naa fuudhi jettiin haadha si akkanatti
lafa ol kaasaa warri baajaajii beekaaf akkana godhatti yaadde qalbiin na dadhabde hangafa dadhabus arrummaa tana qaceelcheetiin waan hin kiishaa qabu kannee fi deema jira. Akkasittiin mucoo tanaa jira. Mucoon tun amma kaleenis takka feel taatee jirti. Sababa haadha isii ol qabduudhaaf. Uggusan mana dhaqee dhugguun mana dhaqu wallaahi mana kana keessa jiran mana kana keessa ifaan tokko hin jiru. Namaatu mana kana keessa taa'e jaanii kannanii fi lafarra waa takka hin jiru sharaafatanii ciisan. Firaasha tokko qofa qaban ijoolleen nama ja'a. Mucoon tun sababa saamuna takka dhabuudhaaf rabbii keessuudha. Saamuna dhabuudhaaf rifeensa isaanii bareedaadhaaf ilmoodhaan firaa aaddatan. Ilmoonis hin qabdu haatiinis hin qabdu rifeensa laala. Haatiinis hin qabdu ilmoonis hin qabdu. Sababa saamboo takka yookaan wanti takka waan itti miiccatan dhabaniif jechuudha. Biyya namni keenya jiru keessatti akkana ta'anii jechuudha. Akka nama kaafiratti rifeensi nurratti harraa'ee jaanii. Mucoon tun kalee inni dhukkuba waan nyaatan hin qaban nyaata eega nyaatan hangam takka jennaani. Teenyaaf nyaata hin nyaanne yeroo dheeraa nyaata hin nyaanne akka malee rakkoo hamaa keessaan jira jettee natti himte mucoon tun haala yatiima. Deebiiti mucoo tanarra guddoo takka qabaachuu turte. Tan Suudi Arabiyaa jirtu. Ilmaan sadii qabdi mucoon san. Haadhatii laalee jettee akkuma biyya tana dhufte haati siiti mucoon san isaa kiramte jechuudha. Nama mucoo san awwaalallu dhabame. Akkasitti dirqii meeqatti mucoo sanis irraa awwaalanii amma yatiima mucoo siitii wajji ilmaan 7 isii bira jira jechuudha. Akkana kunoo imimmaan irraan dhaabbatu kunoo mucoota. Bakki amma isaan galantuun manni kasaaniiti moo eenyuti anne? Kan nama gibbii tana keessa kan kunoo ni mul'atani achi warra gibbiiti. Olii sanii sagaraa cinaa mana tokko jira mana sanarraa tokko kan cinaa akka galan godhanii mana san keessa jiraatanii jechuudha. Okay, tole. Ati amma dura isaan kana ni beektaa anneeqi? An amma tana dura hin beeku argeetu hin beeku. Tole yaa viidiyoo xiqqishoo gabaabduu tana guruppii keessatti sheer godhanii asitti illee gargaarsi guuramaa fi jira. Mucoon tuni mee yoo beekte yoo footoo tana beekte ani hin beeku isiniin as guddisaa qoe. Ifiin guddisa footoon tun teenyuuti mee yoo beekte ana ni beekanii isaan. Yaa footoon tun teessanii maal? Isaanuma Ta'oggamiree footoon tun. Kana dura gargaaramanii turanisa. Duba gaafa sanii maallaqa gartee manaan isaan bitatan dachiidhaan isaan bitatan wanni san hundi godhamee ture wanni san akkam ta'e viidiyoo tana anaatu sheer godhee addunyaan guutuu wal dura jalaa qabdee sheer godhe. Rakkoo guddaa irra jirra. Hedduu hatta mana namaatti illee talee waan takka hin arganne amma immoo hireelleen akka malee dhugootee jirti. Obboleeyyan kiyya. Maal biifaa yoo godhan? Horiskii guddoo nu wannana hojilaamni nu gargaaree. Kana dura gargaaramanii turan jechuudha. Mee gaafannu? Laali gaafa san ijoolleeleen tana faatu jira. Tabiraatti namas si garsiisa. Viidiyoo tana. Ijoolleen jirti haadhaa fi wanti jira. Haati isaanii. Maallaqni kun guuramee manaan akka waan bitame. Maallaqa dila kana. Mee yaada isaanii haa kannatan. Mee ummaa gaafeensi gaafadha maallaqni gaafas guuramee mana hunda akka bitattu an warra gaafa san keessaa dura gargaarsa keetiif biyya alaarraa bahee
ummata kana hunda walit kaasee maallaqni san sii dhufee ummatallee galatoonfattee mannilleen akka sii bitametti quba qabna. Maaltu san booda ta'e maaltu dhufe dubbiin akkamitti dubbiin jijjiiramuu dandeesse mee addanuu baasa. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam manni gaafas bitattanoo haram kotee. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Duba rabbiin jee dhugaa guyyaa sanillee dhooqa keessaan na fuudhuun ni jirti namni islaamaa takka waa hin kijibu namni islaamaa takka dhugaa jirtu firraa hima. Eegana ka'anii deebi'anii okkaantii fi mastawaa qaanirraa fuudhanii jittuu tanatti manguddoon takka dhufte. Isin akkamii mana binnee fi hunoo saaphiyaan binnee fi ilaallaa kujan haarisitii manatti bittanii fi farrammii manaa jira manni hungizee namaa bitan milikkata qabaa milikkata kana nu garsiisaa ijoollee saniin jaanii jechuudha. Ijoolleen san waan as kannitti wallaalte jechuudha. Ati kamii eenyus garsiisanii eenyurraa si bitanii ogummaa guddoon naan jette ani jalaas ba'ee laallee na dhukkuba kiyya kana wajjin jalallee deemuu hin dandeenye akkuma isaan fadhanitti isin manguddoon biyyaa wajjaasa wajji fixaa giseen jeen ijji sadii isin agartee ijji afree isaa isin hin argini jarri qeyrootii hogguu ijoolleen takka horiyaa dhuftee jettu. Jarri mataa buuseetuma takka takkaan ba'ee kutee jechuudha. San booda isaanis nutti hin deebine manguddoo san deebitee. Akkiniin je'ummaa maallaqni gaafa san guuramee fuula kee duratti gannaqame maallaqa hagam takka tureen jee. Maallaqni san maallaqa atuu na bira gahee jettee viidiyoo irratti hoggaanii fi sharmaarkee fi iskandar si dubbisan maallaqni san si dura jira. Gammannee warri ollaalleen si bira dhufee maallaqa san gartee si dura kaayanii gammannee uummata keenya galatoomaa nu bira gahee jettee haasawaa turte. Maallaqni san manni si bitamee si harka seenee qulfii manaa wanni hundi si harka seentee ja'aniititi achi boodallee oduun gammachuudhaan nu bira geessee turte. Wanni sunoo akkam taate guyyaa san kun ijoolleen isin tunillee micootee turteemi. Rakkoo guddaarra jirra. Hedduu hatta mana namaatti illee waan takka. Isin tunoo. Waan hundallee hin kaadu ani waan hundallee si kaadutti hin jiru yaa nama musliimaa namni guddatee haadha namaa ta'ee kijibuudhaaf ni fokkotaa na dhagee. Muhammad Abdurrahman eenyu jedhanii nama takka khadiiraan nu bira dhaabbachuu jira maallaqni san gizee fiidiyoon bu'u namaan maallaqa san fidee dhufe jala naa deeman nutuun naa deemaa jedhanii ogguu deebi'an namni sanillee ragaadha maallaqa san nuti jala deemneetti sin agarree waan bu'aa eegas boodaafee itti yaadanii namni mana akmaallee nageessan fiidiyoolee ogguu takka maali raajiillee haasaa jedhan doktorallee narra deessan dawaan itti fudhadhallee hin qabu boodaan deebi'ee bakka isaan nageessan sanirra eegas namni biraadha fudhatee bakka wallaansaa nageessee ilaa amal lamaa fi baatii 8 na wallaanan isaan jalatti mana dhaabbatanii naan binnee jechuu san boodallee okkaantii xiyyarra maallaqa waan jiru baankii san naa kannuu diddee okkaantii sanillee na haaromsuu diddee okkaantii fi mastawaa kaasanillee waliin. Baankiitu maallaqni san maallaqa Itoophiyaadhaa maallaqa guddaadha ture akka lakkoofsaatti toora galtee miliyoona 4 ol ture. Yoo dhugumaan an ammaas taayititiin kaantiibaa dirree dhawaa Khadiir Jawaaritti dawwala. Ummaan dhageeffadhu. Khadiir Jawaaritti dawwaleetitiin baankiin maallaqa kee miliyoona 4 si dhorkatte san. Wanni amma jechaa jirtu ummaatiyya viidiyoon tuni booda nu birallee ni teessi ragaadhaaf ni teessi. Baankiin sanii fi akkaawuntii saniinillee waliin hin agarree jechaa jirta. Dubbiin tun dhugaadha. Laal cinaa irraa fudhadhee Khadiir Jawaarillee narratti hirmaatee Khadiir Jawaar narratti hirmaatee dubbii akkanaa olola akkanaatiin dhagee maallaqni eessa kutee. Wanni amma naan jette ummaatiyya dhiifama naa godhi wanni naan jette maallaqa sanumaan agarree baankiinis achuma nurraa ustee naan jette. An amma osoo as online irra teenyu Khadiir Jawaaritti dawwalee baankii sana kan inni cufsiisu taasisuun hin danda'a. Barni dandeessa maallaqni san cinaan takka irraa na habee hogguu cinaan irraa na habee. Hagam takka irraa siibee hagam takka. Hagas irraa hafee fi hagas irra siibees nu himi ummaa.
Ani hisaaba waan beeku dachii tana itti naabitan dachii tana dachii amma keessa jiru tana itti naabitan oguu itti naabitan illee irraa gisee wallaansi dachiin amma keessa jirtu tun teetiyumma. Eemma. Amma xiqqisho dura dachii mana namaa galanii nuun jaan maal jechuudha akka kun. Na dhageeffadhu. Hayyee. Ammallee wallaansa kiyyan harkanne ijoolleen tiyyatuun beelaa fi dheeburraa naan baane mucayyoon tiyya sanillee narra dhuftee narra duute akka malee wallaanee horii hanqanaa. Ummaatiyya gargaarsa ammallee ummanni kun si gargaara. Argammallee ummanni si gargaara rakkoon qabu. Wanni jechaa jirru ta gargaarsaa ni argatta. Yoo dhugumaan beeloytan obboleeyyan keeti ilmaan kee bira jirta. Qoma balloo sii qabna. Hin rakkati wanni si gaafanne amma xiqqishoo dura hoggaanutti dubbattan mana kana keessa warra mana sanii gibbii tana qaba as galanii nuun jechuu takka jara keenya gurraan hin dhagahemoo isin wajji dhageessan. Bakki amma isaan galantuni manni kasaaniiti moo ka'eenyuti anne. Nama gibbii tana keessa kan kun olaalala ni mul'atani achi warra gibbiiti. Olii sanii sagaraa cinaa mana tokko jira mana sanarraa tokko kan cinaa akka galan godhanii mana san keessa jiraatanii jechuudha. Okay, tole. Awoo dhageenya Salaam alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa Yaa barakatuh. ijoollee shamarranii xiqqishoo tana viidiyoo duraayis shoofaa. Hamza kiyya baganaa jiraatti umriin adeeradhu damiina hundi keessanuu akkam nagaa king. Nagaya sheshe welcome baga Welcome. Qabde ani yoo balleeyyan kiyya kana garaa wal balleessuun taate. Yoo kana maqaa wal balleessuun taate. Yoo kana carraa wal dhorkuun taate haala kamiin miskiinni gargaarama. Haala kamiin dhukkubsataan gargaarama. Haala kamiin obboleeyyan irra jiru akkamiin gargaarama. Bifa kamiin hawaasni keenya guddata. Amma laalama sheekhi dhugaa rabbii viidiyoon san kalee jaartiin tiyyana bira teessee mataan itti wareere viidiyoo mucoo xiqqoon boochuu yoo dhugumaan rakkoo san jiraatte obboleeyyan isiiti mucoo xiqqoo tanaas obboleeytii teenya isiillee haadha teenya maallee inni san cinaan takka naaseenee cinaan takka kara kuteen beeku itti an ammaas taayetiin dirree dhawaa kaantiibaan akka maallaqa san sii baasu taasisa. Maallaqa san meeqaa sii seene meeqaatummoo akka tokko ta'e natti himi umma. Ani taniin siin jau kaniin irraa bitadhe kun dachiin tanaa taniin itti wallaanee fi taniin ilmooti jettee awwaalisan. Gargaaruun fadhaa ummaa teenya gargaaruun fadhaa usaa Hamzaa haasawaaniin gargaaruun fadhaa. Odoo chin fagaanne ummaa haadha duburaati ati ummaatiyya odoo chin fagaanne silaa hedduu haasawullee baattee. Usaamza sila beeyteetuma irraa akka wanni kun obboleessi keenya kasara dhaabbattee amma anas rimcaa reeffa dubbisi jirtu. Amma afaan sadii odumas taa'u jiru argumaan osoo seenaa salaamu alaikum jeen dura manni goojoo namaa kanneen firaash tokko irra rafu jiranii asirratti jaamee jira. Ummaan teenya afaan wal dha'u jiru dura. Nuti maateenya mana guddaa qabaatus xiqqaa qabaatus haga feete qabaadhu yoo rakkoo qabaatte akkuma obboleessa keenya usta Hamzaan jee. Ana akkumaan amma dura dhabe sanittiin dhaba jeetiin. Anas eegimee jira. Mee adubba dubbuta bareeyan kiyya nama rakkoo tana keessa argee dubbachuuf waan dubbachuu barbaadu. Hayyee. Tanaaf ummatti deebisii gaafiilee nan gaafachuu jiru san maallaqa cinaa harkanne cinaa hin harkanne nuti khadiiriis obboleessa keenya saahiba keenya waan feene ajajanna sii galee yoo maallaqni isii san kabadu jiraate maallaqa san anas taayetiin baasisiisaaf obboleeyyan kiyya kanaa wajji shakkii takkaan maletti. Bakka narraa gaafadhu Hamza waan kana garuu dhimma kana keessatti ani waan irraa quba qabu hin jiru. Tole itti ummatti cinuu qaba. Ummaa naannoo dubbattu. Ustaaz. Oh, habibi welcome. Nabeeta aanne illee keessaan dubbisan ture reefu bilbila na ergeetiin bilbila na ergee ture.
San nama hedduu gargaaruu fadhaan idallee nama hanqata kaniin dubbisee jira ammaan tana nainaa fi akkaawuntii dhugaadhaan uffannaa namoota jiru jira beektaa? Namoota san eda hayyee baqa Hamzaalleen hin dubbisaanii mucaasni hin dubbisaanii waan qabatamaa takka qabeetiin akkasitti dhufaa deeni uummata waadaa seeniitiif hin edda deemne beektaa? Ol deebi'a. Akkasitti inshaallah ni gargaaraan jechuun uummata nama hanqa dubbiseen qaba namoonni sanis edanan eegan sa'a afurratti wal ballamne. Laalla kiko Ayi. Inshallah gargaarsaas yeroodhaaf achiin nu dhaabi dubbii tana gartee adda baafanna yoonii fi amma dura beektaa bara 2020 baatii May guyyaa 10 irratti gargaarsi guddaan taasifamee miliyoona 4 oltu nu biraa deeme. Hayyee viidiyoo nu bani ummaatti deema. Mee maallaqa bakkitti nu dhaabde ummaati ya maallaqa cinaa harkadheetiin cinaa dhabee jette. Cinaa san haala kamiin dhabuu dandeessi? Garuu haalaan itti dhabeellee ibsee fixuu hin danda'u. Bootaan amma jiru tun bishaan illee hin qabdu, tirakallee hin qabdu. Bootaan tun tiyya jee mucaa kanatti himuudhaaf waan hin ammaan dura jiila qabuuf isin warri na gargaare dhiirarraa, dhalaarraa, xiqqaarraa, guddaarraa kan ibbooda deebi'een jiru maallaqa hongoon qabne seenee maallaqa hongoon qabne sayyoo jala kachee aanu taate hedduu gaadamni wal dhabuus ni malchiisa. Anammallee tan manarra gartan tanallee Ummaatiyya laal anna laale. Oguta kefna kabia, oguta Hayyee dubbadha laal jecha ibnaa qabi. dubbadha abshira. Ani nama islaamaa tokko dhuga beeltii hamtuun marrimaa hin taane nama ciniinsifti. Ani rakkootii yaalan na baasee xiqqaa guddaan na arkaa jira. Akkaan itti galuu fi akkaan itti gattaa'u na arkaa jira. Toora kana bakka boolisaatii waan boolisni irraa nyaate hambaan nyaachuu ture. Hedduu rakkoo gaafa sanirra ta'arraa tanaa irra na hammaate. Awwaan dabre karabbiif jecha naa kan san achi kuttee asi kuttee jechuullee natti ulfaatti. No, achi kuttee jechuun miti ummaati. Maalleen isaan haadhanii jira akkaawuntii irraa. Hanqanarraa hartanii narraa mufattaniif illee yoo nama islaamaa taatan dhiifama rabbiif jecha naa godhaa. Ammallee yoo feetan viidiyoo tana yoo rakkoo qabaachuu baadhee beela qabaachuu baadhee viidiyoon tun jarjaratti isin dhaqqabdee akkuma gaafa dabre garaa naa laaftanitti garaa naa laaftanii. Ummaa garaa siilaaf na rakkoon qabu garaa nuti nama namni namaaf jiraata. Gaafii na gaafattee. Naaf ummaati naaf seggu takka. Mataa gaddeeffadhu mataa gaddeeffadhu ummaa mataa. Gaddeeffadhu mataa. Ani khalaas. Manni kunoo keetu moo keetii miti ummaa kaasirra jiru kun. Kaniin amma keessa jiru kun kiyya bishaan hin qabu ifaan qabu miilla kiyya nan ajjeesu. Kaaniin baana manni guddaan achi ijaarame san manni guddaan keenyati. Kiyya ilmaan kiyya hedduu qubatti laatanii gurguddoo ati garte san maal duraan dhamaanii miti hedduu dhamaanii warra dooraala nyaatu jechuudhaan nuti kanatti zalaalamaa lama ifaa cufannee ana ammallee ijoolleen tiyya gurguddoon ati har'allee nutti deebiftee jedhanii akkaan amboo osam daran bo'aa jiranii laakiin gurguddoo fi xixiqqoonis jaamanii tatta'an gabbeetiin kuduraa kanaafitu arkuu waan dooliin irraa kafalu arkuu kadaaboo naafitu arkuu mana kiraan kafalu isiniin naa godhee sabrii saniin mana deebi'aa jira mucaa kana wajjin wal qunnamnee mucaa kanallee halaxa naqeetiin jira feetanis na gargaaraa rabbiif jecha ammoota duraatiifis galatooma ta'ammaatiifis galatooma hedduu kakute san haasa'uun barbaachisuu rabbiif jecha naa kannitan annan takka irra kaa'uu hin danda'u walaa baankis walaa ijoollee irra dura naa gootes walaa. Hamza, dandoo beektaan miira keessa akkuma taatu Hamza. Isinummaan irraa ol mareedha bakka yoon. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Ila Hamza rabbi jazaa siyaa kafaluu dura galatomii waan akka akkana jirtu kana gabbaasuu keetii fi. Sadiifuu
أنا اللي بقى أزمة ناقي هذا أنا هو ما طيب قم بقى ما بكتير ما دابل دي إن شاء الله دي سي رقم كابو ماوس Hamza hangam tak kayak video nggak di famte sa? Videoon taani bara kuma lamaa fi diddamma gadhiifamte amma gadhiifamte tun ammoo hin turre guyyuma muraasa guyyaa 3 moo 5 mokkan. Tanana gadhiise saniin baana. Taan anaa gadhiise bara nama hunda dura anaa gadhiise. Okay. Gargaarsa kana bakka hundaa ka godhamu anaa wajji connection godhamaa ture maallayni Itoophiyaa miliyoona 4 oli ummanarraa alhamdulillah mana guddaa bareedaa achitti maree kun garsiifte san isiitu qabaa. Jechuun gaan wanni kun tahee fannaaf hin galle ummaan yoo gargaarsa feete Ansilkii nama jedhamu dhaabbu deemine dhaab. Hamza. infitadhu. Baadiyyaan jiru kun dachee inni jiru kun irraa asii jira beektaa. Eegista kanaasoo. Amma kaleen tana annee viidiyoo agarreetii namaatu keessaan na dawwalee maallaqa sirratti erginaati. Namtitti tana dhaqiitii kanni finaan jaal. Annaa ani narratti erginaati dhiisaan jeen qabiiti namtitti dura arkeetiin nama annee kana niin beekaa annee bira dhaqeetiin annee dubbisee namtitti akaawuntii si ilaaleetiin akaawuntii si erga jeetiin annee irra ka dawwalu ta'e. Zaa torbatti naan dawwalee jee gaafadhu dawwaleetiin jiraaf. Dawwalte. Eessa jirtaan jeen annee jarbaan jira giseen dhufee namtitti bira dheena naan jee. Okay annee si deegaa jarbaan gisee dhuftee. Aboo naaf cisiise kaasoo mee miyuut kayaa dubbista kaasootii. Annee sittiin dhufaati. Namtichi bira dheena. Miyuut godhadhu kaannee haaseenu karaan dhufan ni haaseetaati. Miyuut godhadhuuti sanboota si haaseenu. Hamza badda jira akka olii nama cinaan dhaabbanneen ta'u jira sii galee. No anu waa hundanne naa obsime naa obsenne ati guuta kana obs. Waan hin qabne soban fadhu Hamza Osoo na wanni biqilisiistan hundi ragaadhaan deemti wanni ja'amu kun ragaan deemti. Dhugaa keeti Hamza wanti hundinuu ragaa biyya na fixadhu ragaa wajjin dubbachuu ficcisiisi fedha. beekista kaannee if dureen wayi waan Obsime namni nagaa fi hamtuun jiru nama ficcisiisi dura. Sanii Hamza dawwalee sanboota haya nu eegu jira amma muti isaa kuronitti ni deemna jennee ijoollee hojii wal qabnee giiriyoollee qarratsnee namtitti saniif ni geessna jennee eegu turreen. Gizee dawwalluuf silkii nu jalaan kaasu. Silkii nu dhaamse itti dhisne sanbooda micoota kaa jira taniin beeku ta'isa beetu. Mee annee kana nu gaafadhuuti nu dideemuti maal jaa akkasin joo laalii jenneen. Sanii aboo annee jetteen ummaa teenya gargaaruu feenaati. Ummaa teenya cina dhaabbachuu feenaati maallaqa namaa fi meeshaa takka bituu feenaa fi maal jetta jennaan akaawuntii kiyya irratti ergaa fi akaawuntiin qabdu akaawuntii kiyyaatti jira jeen. Akaawuntii kiyya akkamitti ta'uu danda'a isiin akkamittiin baafne jennaan hin qabduu akaawuntii dubaree maa hin baasne jetteen. Hangasuu hanga zaan irraan deemnetti maallaqa kiyya irratti akaawuntii kiyya irratti haa deemu. Maallaqni kiyya irratti argan jaallatti samiin namarratti ergu jira yoo isin ta'e akaawuntii kiyya irratti ergaa yoo isin taane dhiisa. Haya isii bira dheena nu garsiisaa jennaan cirraa silkiitti dhaamse nu jalaa kaasuu jira dilaammaa. Ani amma gandee keessa namtittii sana barbaadutti jira dilaammaa. Nashiidaa rakkoo tana gubbaa kaa'aniititi. Ima miidhaa jirtu La. La. Nama viidiyoo tana waraabee isiniin barbaada. Nama viidiyoo ummaan akkasitti isii akkasi qoftu san waraabee. Isaa waraabee Hamza kunnoo cinaa jiraami. Anaa waraabee jiru jira. Isaa waraabee. Eeyyo. Ummaan tuni ammaas jirtaami ammeeks. Achi dhufeeti asin jira Hamza amma. Anaatu amma maallaqa asirratti dabarsana dhageeffadhu. Okay. Mana hakimaa geessitee yoo miila kanan ummaan tun dhugumaan miilli sana akkasi kan dhukkubu ta'e nagaya baana. Yoo ammoo dhugaan kan miilli kun na dhagayfadhu yoo dhugaan miilli kun ammoo kan dhukkubne taate warabbal ka'ba rabbittiin kakadda an ummanni oromoodhaa akka nyaadhamu akka miskiinni achi booda gargaarsa dhabu hin barbaadu. Amma kan gusa kisaana kaa'usa Hamza. Kisaanaan anasumaan dhugaan hojjaa haasa'u. Rabbiitu irra geesse
Anas. Rakkoon qabu Habibi. Isteelaadoo keessumoo. Dhageeffadhu. Rakkoon qabu naan hin geenye maaliif viidiyoo waraabee gadhiise waan nan mul'ate gadhiise wallaansa yoo isin rakkattuu fi rakkoo isin keessa jirtu Allahu alam naan hin geenye dhaqanii hospitaala geessu dhume bara. Amma annee baajaajiin dhuftaniimi? Ummaa deema. Fuudhi baajaajiin ummaan tun miilli kun akkana ta'uu baannaan dhugumatti ummanni Oromoodhaa zallamamaati jira jechuun nuti ummatni Oromoo akka zallamamuun feenu miskiinni isaan boodaalleen akka rakkatuun feenu. Kaase ummaa kaase. Wala afaan qabanii bara. Ammaan dhugumatti namni kakateetu jira namni rukuttaa. Baay'ee jira. Gargaarii naa kottu gargaarii. Diilii rabbi sinaa dandeessisu. Umma ijaadina. Akka fadhuu rabbiin sitti gaa haatamaas waan hin dhaqu. Wanta akkasiimoo addunyaa tana guutarratti namni nama gargaaruuf rabbii dura sodaachuu qaba. Ilma namaati miti. Kanaafuu waan hunda rabbii yoo sodaate qofa wanti hundi nu ta'e dhibbaati. Aneksi biraan jiraata? Wanti jira. Keessatti khayrii argachuudhaaf yoo miilli hiikuu ka'ee na dhaabbate nama dalagee osoo mijaa'e Rakkoon qabu. Ammas hojii jirra waan formaata ta'u hunda adda baasna homaa yaadin. Adda baafna qaceellotti adda baafna abshira. Hai annee fi aneksii yoo kiyyaa haasawin isaanii wal dura dhaabbu jiraame? Wal dura jechuun ammatti dhaqee barsheeshe. Okay, bakka sanii naa galu dhabe. Amma waan takka Ramadan rabbiin sirraa qeebalu asumaanu ka'aafoonaa illaa namni zallamee jiraate ofiinaa godhaa. warri namni zallamtee jiraate rabbi araarama irraa barbaada araarama suniichaaf ofiisni godhe jiran. Fauna lillah. Mee oggu takka baajaaj keessa hoggaa keessan achi baajaaj keessatti isii dhiisaati ol deebi'a annee karaa manaa oggu takka. Isii baajaaj keessa nu dhiisaati ol deebi'a karaa manaa. Ammeeks oggu takka ol deebi'a Ahmed. Gibbii ol deebi'a oggu takka. Manni guddaan achi dhaabbatu san keenyuti ichi mana san bira nu dhaqe mana guddaa achi dhaabbatu. Ala kaameeraa gara nu galchi ichitti. Gara galchi kaameeraa achitti. Seeni manneen san ol seeni. Gulama boodarra xiyya siin jette. Khasiiti laala jechuun ni beeyna baraka khasiiti deem. Banadhu kaameeraa bane. Sagalee irraa bane ammeeks. Nama jira Hamza. Eenyu mana kana eenyu jira. Eenyu jira. Kiraa gannaa. Kiraa eenyu isinii kireeyse. Naa obse anneeks naa obse. Abbaan manaa waqti tanaaf hin jiru Hamza. Abbaan manaa eenyu haa? Haati manaa ana jettee isiini. Abbaan haati manaa isuma taatee nuti waasinnaa isii irratti hanama isii gargaaree nu galchee jiraame. Okay. Kiraa baatitti meeqa kafaltan obboleettiti? Ashuma 700 hafalla bileessa fayya. Thank you galatoome. Annee biraan agabbee ammeeks khalaas isaan biraan agabbee mana kaan seen. Kanuma tokkooti yaa. Kanama tokkooti kun. Kunis nama biraati. Dubbisi kanaas. Eenyu salaamu alaikum. Alaikum salaam. Mana kana manni keeti moo keenyu obboleettiti? Mana abbaan lameenii takkuma gaheen nuti keessa gala. Meeqa kireeffatan baatitti? Akkuma harkanne kanneenaaf waan jaaratee dhiifates manas ni laallaafi.
No, meeqa kannitaniif baatitti. Abbaan mana haadha mana kana keessa jirtu sani baatiin meeqa kafaltaniif? 700. 700. 700 kumaa 400. Mana kan seeni anneen. Isumarraa yoo fudhannee farmishina. Laala afaan irraa dhaga'uu qabna. Hin jiru manni hanganumaa? Hanganuma Hamza hin jiru baqa. Okay. Manni kun hiraadha ta'a. Ummaan achii jechuun mana kan keessatti mana namaa keessaan galaa nuun jechuu jirti jechuudha. Ummanni keenya garaa laafee baxalaqtee akkana okkolaa jechuudha. Waaw. Addunyaa akkam gubbaan jira. Hamza amma karaa hakimaa deemnu muti. Deema karaa hakimaa miilli ummaa fayyaa taanaan dhugaa rabbiin isinitti hima. Wallaahi wabbillaahi manni kireeffamaa waan hin nyaadhu qabu. Waan hin nyaadhu. Liifuma wajjin wajji deemna keessaan bahu. Liifuma wajji deem. Anis asumaan taa'ee egaa Hamza maallaqa nara jiru kanaa jira. Maallaqni isii seene sheekootiinis waan beekaniif anis waan hin beekuuf baankii deemnee hanga waan beekoo jiraates waan akka seene yoo jiraates. Ammeeksi gaa amma ummaa tana hoggaa ol fuudhu dhugaa rabbii walitti haasofnu hoggaa ummaa tana ol fuutu paawara guddaa akka fayyadamte abdiin qaba humna guddaa. Miciyoo xiqqishoon san yeroo san kophaasii kamitti deemuu dandeesseen ummaa tana. Waan tanaan gaafachuu barbaadan. Akkamii yeroo san kophaa fuudhuu dandeesse ummaa addanuu baasaa dubbitan. Namni lama na wal kaase halee jala isiin na dhaabbatii ulee rakkoo guddaa irra jira. Hayyee. Hogguun tokko deemee niin ta'a baajaayiin dhufuus na fuudha. Hogguu baajaayi na fuudhe maaliif baate gisee naan janniraata naa bitaa giseen jeen daabboo naa bitanii waan kuduraa naa bitnaan galee deemee illee sadaqaan kan dhufu yoo ta'an waan keessa galtee. Ummaa mana lama kiraa baatitti 400 fudhatta mana kiraa keessan galtu wanni ati ala deemtee daabboo guurattuuf maali? Wallaan sattiin fudhadhee ammoo naafillee gootan naafillee gootan saniifuu ammallee gaabakka wallaan taallee nageessite amma gisee deemnu kanallee marrimaan kiyya nagajjee jira garaa kiyya meeshaan ijoolleen tiyya sun dila kana warra dooraa laan hin jedhin ijoolleen bakka bobbaatee galtuun hin qabdu. Rakkoo teenya isinii manne rakkoo sana durallee isinii goone miskiina karacha deemtanii nu jettan dhiifamallee nu godha viidiyoo sanillee achuma dhaaba rabbiin jecha nu dhiisaa nu bira kutaa rabbiin jecha. Isin dhiifna ummaa isin dhiifna garuu wanni nuti barbaannu har'a ati mana lama kireeffattee naafsi ummaatiyye mana lama kireeffatteetiti ummaa naafsi rabbi sodaadhuutiti boo'ichan barbaachisu mana lama kireeffatteeti tokko kaanis irraa fudhachaa. Kana keessaas galaa garuu uummata Oromootiin injireerraa mataaf irraa haadu jirraa jette laal. Ammallee wanni takka jalaa hafuun hin dandeenye nuti baankiin maallaqa cinaa karaa qabde hin agarreessan yoo dubbiin dhugaa hin himamne jalaan hafnu baankii sanis ni yaamna Khadiir Jawaaris ni yaamna. Wanni kanaa waan tahamuufis viidiyoon tun maaliif akka waraabamte osoo manni jiruu mana hin qabnu osoo lafa qabdanii lafa hin qabnu lafa bituu fi deemnaa jechuun tun ummata Oromoo biizii naquu miti miskiina dura dhaabbachuu hin taatu. Ustaad Hamza namni gowwaan hin jiru addunyaa tanarraa baankii maallaqa muratu hin jirtu ani ogeessa dinagdeeti waan ogummaatiin qaree waa'ee baankiitis baradheetiin jira baankiin tasuma maallaqa muratu yoo liqii irraa qabaatte malee baankii maqaa balleessuun hin barbaachisu asirratti ragaa biraan barbaachisu Hamza keenya baankii muratte san bichaa si himuudha ammaan dhaqee adda sii baasa maaliif akka muratan amma unoo daqiiqaa 10 yan ani garuu ishee wanni na aadannate maali ni beekta abbaa kaaraktera filima kana wallaahi qulleetiin jira. Hayyee viidiyoon tun akkamii waraabamte uumame viidiyoo tana maaliif waraabdan uummata ibsa viidiyoon tun akkamii waraabamte eenyu isin waraabe
naayime mi anne ati naayime. Ni arkee bar nin arkaa ummatiya nin arkaa akkasi dhukkuu nin beekaa ummatiya nin arkaa ummatiya. Laala Hamza gaafadheetiin jiran wanni isin jette anneetu karra na arkeeti ummatiya maal taatee isaasi dhukkuba jennaan ani na dhukkuba manaas akkaan qabuu himee himtee himte jirtaa himi. Bakka himte nuu karaa deemu nuu kufee ka'u jiru naa kufee mucayyoon tuna gubbaa dhaabbattee boo'ichi mucaan kun deemaa na dhufee mi ummaa rakkoon isin qabdu baajaaji nu bira kutanii nu deebi'an maali rakkoon tunii jennaan na dhukkubaa ummaa deemuu hin danda'u jennaan eegizee taanis galchutti hin jira mucaan baajaaji jennaan nu ammaaree nu galche maaltu si baasee waan nyaannu waan dhuynu hin qabnu gisee jennuun waan kishaa qabu dhadhee nuu kannee daabboon maqee nuu bitee ilaa mana nu galchee jechuun mana nu galche deeme lama dedeebee. Anaa kaatee deemtu magaalatti na afaan dhufe ummaa siin gargaaru dhufe eessa deemtaa waan iraataatiin barbaade deemaa ummaa irrallee naasee kan naa taa'ee nama si gargaaruun si godhaa eessa keessi dhukkubaa miila kanaan ejjechuu hin danda'u amal 2 fi baati 8 wallaane miila kanarraa fayyaa takka illee hin arganne nin kufee morma kanichi na deebi'e qofaan naas deebi'e kun ulaa sagaraa qofaan narra kufee la godaanis tokko ni agartaa. Ani kanarraa fuulli kiyyaa seeganaa deebi'ee jireenya ilmaan kiyyaa waan ammaan dura itti ta'erraa kufaa ka'a akka fuula namaa durii kiyya qonna duraan dhaabbanne waan hin nyaadhuuf waan hin dhuguu barbaadan bee jira. Ilmoon takkittiin tun ammoo qaleensi sossootee jirti. Anillee nama nyaate yoo nama na gargaaru na agarte naa dura dhaabbadhu hin akkasitti isin dura dhaabbatee jechuun mana dilanni ijoollee nuti manni nuti qabnus kanuma kunoo xiqqaa kana gallaa. Laakiin ammoo ijoolleen tiyya gurguddoon inni jirti kan nuti qabnu kanuma asii olii oogizee ni jira namni mana kan bareedaa harkee waan namni nama gargaaru hin jiru asumaa gadi nu dhiisi inni dhugguunni fiidiyoo nurra qabu jechuudha kunoo manuma xiqqaa kana dura kaane jechuun nuti rakkooteen jetti manne malee waan biraa gaata itti manne hin qabnu namni Oromoo rakkina kana harkee nuu rifataa jenneetu akkuma ammaan dura nu gargaartan seenee kana keessa seennee dachii bituu deemnaa nuun je'anneen dachiidha bituu fi deemnaa dachiin qabanii bakka rafan hin qabanii jedhan. Dachiin kaisiiti bara Hamza. Manni kaisiiti bara dachiin. Tana bara amma reefu dhageenye bara anneen bira taa'eetitti anneen wanni je'een. Mana kanallee nama abbaa manaatu itti kanne mana kanallee abbaa manaatti kanne wanni gartee manalleen qabanii as keessa mana namaa kana ta'anii boodarra hoggaan viidiyoo tan agarsiise ummaa dachii gaafa dhiyoo isinii binne hoo hin jeen anniin jira. Anne gargaarsa gaafa dura waan kana godhan gargaarsa kana dura namni viidiyoo onlaayinii irra gadhiise ani. Qaraatti teenya kan ga'e rakkoo guddaa irra jirra. Viidiyoo tana naatu gadhiise maalleeyni san akka bitamuuf asharmaarkeen faan gartee dalaganii irratti wanni godhanii mana sanillee bitaniif obboleessa kee. Manallee jaarattee jirti ummaan sii galee. Duba manni gaafatti yoo hoo'isa kutee jennaan dachiin tun tiyyaa jettee duba. Mana guddaa sanaan achittiin ol argee booda hoggaan ol seenee si garsiisu mana kana meeqaan galtan 700 kaanis 700 kumaa fi 700 khiraa manaan kafalan wannummaan isaan mataa firraa cira kaarakter kana nama dalageen fadhaan mataa firraa ciranii shaampoo dhabaa fi gartee shaampoo dhabaa fi mataa firraa cirree waan itti dhiqannu dhabaaf waan nyaannu dhabaaf alaa sadaqaa kanannaa jechuun tuni namatti cufuu miti kaarakter kana akka ummatti akka waraaban qofa addanuu baasa ammeeksirii. Kada taanu amma isaan amanuu dadhabe. Wani dhugaa jirtu tan kana beekuun gaariidha. Gizee nuti walitti duullee yookaan immoo badii takka walirraa agarree walirra murree wal cinaa harka walirra diddibuu dhiisa. Obboleessa kiyyamaan taane abbaa kiyyamaan taane dhugaa jirtu waliin muraa. Hamza nama takka jalaati amiiru anneerraa rakkoo qabdaa minaa minaan jaan beekaa. Unoota adiis Amex asoo hin deebisiniif. Amex asoo maa hin deebisin laalala hin barbaachisu. Asoo tokko hin deebisiniif maaliif jennaan ilmi namaa ni haasawa hedduu haasawa. Garuu wanni namni deemuu qabu ragaadha. Amex
dubbii ragaa qabduu nuu dhufe obboleessa keenya dargaggeessa bareedaa waan bareedaa nuuf fidee dhufe haa galatu. Hanganuma kalaas waan nuti jennuun. Waan kana keessatti wanni inni balleesse hin jiru ummaa nuu fuudhee mana hakimaa sanachi geessee nuuf wanni jechu jira rakkoo isii adda baasuudhaaf. Ammeex waan bareedduu goote obboleessa keenya. Waan gaarii irratti nu gargaarte si galatoonfannaa abbaan fedhe waan fedhe haa jiru tana marran kaayatin. Mucaa eessumaan taafii bara shee. Eessumaan taafii ammeex. Waan fedhan jaanii. Waalaikum salam. Waalaikum salam warahmatullah. Assalamu alaikum badii hedduun dalage gaamma assalamu alaikum tunillee nama islaamaa ta'een irraa illee bareeddu. Gaafa asaabotaa san alayhi wasalaami waa isinirra illee beeku rasuulli keenya illee nugguu rakkamu. Muka baalaa san warri isaa wajjin islaamummaa barbaadu beeltii gizeetti dhuftullee muka nyaatanii warra harkee fi jecha namaatiin beeku. Ani oduun biyya isin har'a naa humtan tana jiifadhee yaadde illee gaarii naa ture. Hedduun qaanyee mucaa saniif illee diimama godhaa. Warra as boodaallee hanqaan ulaatti cufuu deemu bagarraadha deebiftan. Ani ammoo takkittiin narraa naa gootan ani ummaa dheengadda gargaartan sanii har'a miilla kiyyaas naa ka'uu dadhabee ilmaan kiyya waan hin kannadhu dhabee akkaan ta'uu dhabee rakkoo kiyya duruu isiniin narraa eega. Har'aas na gargaaraa odoon isiniin jee waa warra duuba deebi'uu miti irra caala na gargaartanii. Ilma namaa duraa hafti rabbi malee annarraa haftee dhiifama guddaa naa godha. Abbaa biyyaatiinis nan ga'inaa isin cufti walumaan waliin warra abbaa biyyaati waliin rabbiin tokkichaan nuumee nu kadhaqee rabbiif jecha irra naa dabra. Hanqaan mataa rakkoon qabu nuti ilma namaati ilmi namaa ni balleessa rakkoon qabu. Waan as gubbaa dalagattan gaaddisa isin haa taatu gaafa akiraallee gaaddisa isin haa taatu as gubbaa gaardii isin haa taatu hamaamtu isin irraa qabu farda duuka xiyyaa sanillee isin irraa qabu.